Dhiiga Oromummaan dhiiga Diasporaan alaa biyyuma jiran irraa dhaamsa walitti dhaame miidiyaa Oromoo utubee bakka jiru wal waame miidiyaa cufame banee maallaqa walitti buusee oduu nutti hime miidiyaan oduu walitti kuusee matarasii godhani miidiyaa OMN miidiyaa jabaa qabdaa saba koof hin booni abbaan dhamullee ilmi yoomuu hin tenne amaanaa ilmaan Oromoo yoomuu lafan kenne sabaa fidhame jawween duubatti nu deebisuudhaaf qawween saba hin sodaachitu diini matarasiif taankin jawwee bituun dandeettan ololaaf baankin dhugaaf qabsaa'e dhiirri diinaaf gad hin jenne abbaa qabsoo rabbiin Oromoof kenne erga tidhamte jawwee koo qabsoon harkaa maqee qeerroo Oromoo fuudhee waraanatti naqee dhiigni akka bishaanii lubbuun akka allaatti guyyuma guyyaan haati ilmoo fi awwaalti dararaa ilmaan Wallaggaa dararaa ilmaan Shawaa dararaa ilmaan Karrayyuu gumaan jaraa rabbuun bira taabayu duguugaa ilmaan Walloo kokormii sanyii warqitu ijoollee diinaaf gad hin jenne kan diina isheetiin mormitu miidiyaa milkii odeessaa dukkanaan nutti yaadu hamtu gumaan ilmaan Oromoo rabbiin biratti naftu jumlaan nu fixanii mana dhaatti nu guuraa diroonii bidda roobsaa tokkummaan digamu madaa Oromoo waaqorsaa bara dhugaan qallattee dharti ol tuulamte bara beektonni sabaa hidhatti ol guuramte bara dukkanaa bara duutan maatte bara namni wal jibbu bara sabba fakkeessaa namni waliif sirbu bara ilmoon namaa beelladallee hangatte bara ilmoon namaa lubbuu namaatti taphatte bara hunduu qabsaa'aa afaanii taane sobaaf dhartiin baddii osoo tokkummaan kaane baraaf fuguugee gad jedhaa dabarsanii akkasin nu jedhaa sobaa dhugaa barsanii lafa dhaleen itti sii qotte lafa abbaan keetii roorroon si ajjeesaa akkamin sirra jeeti lafa rabbiin sii kenne kan itti si uume maaltu abbaa biraaf deessa irratti shuume maaliif calliftaree maaliif diinan duhuutu seenaa sin dhaachifne jeneraal waaqoo guutuu yoo dandeette gabrummaa hiddaan ishii buqqisa yoo sirba dhoofte immoo ilmaan keetti guddisa saba koo Oromoo lammii koo qaali diinaa fira keellee addaan baasii laali otoo lafeen cabuu otoo lubbuun baatu osoo namni ol dhageette saba koo waliin kaatu dhugaan jirtu dirree akkamitti bulchiti mootonni abbaa dirree osoo ol jalaa dhageenne osoo kabajni nura akkamitti diinni nu nyaata rammaaf harka muraa hidhamuun hayyoota balaa baay'ee fide hidhatti galfate hin baasu jedhe dide dhugaa dubbachuudhaaf wayyaaniinis dhiiga Oromoo dhugde qabsoo qeerroo Oromootiin aangoorraa kufte warri jara waliin dhiiga Oromoo dhugu warra har'a biiroo taa'ee mugu mootummaa dhufu wajjin dhiiga Oromoo dhugdi Oromoo darbitaa baruma teettee mugdi hanga yoomii jiraata mindaa qofan laalini lammii kee irratti ajjeechaa yaalini yookiin afaaniin callisi lammii keetiif hojjedhu yookiin qabsaa'u kootu man eekee tolfadhu haqa ilmoo hiyyeessaa maaliif dharaa nyaata dararaa ilmaan Oromoo akkamitti ilaalta tarsiimuuf akeekni jawaar hin bira icciitii guddaa baatee qaallitti jira nu ajjeesaa hiriirsaa jirti bakkee hundatti gadheen garaaf yaaddu garamuu fi guuttatti gara oboofni salqinni jiru yeroo qeerrootti leenjisi qeerroon diinaa cahu umrii gabummaa akka gabaabbatu baay'isiitti leenjisi marroo koo goota lubbuu sabaaf hirtu gaafa sirnichaan goo qabate Oromoon gammachuun mirqaanaan of dagate Oromoon boqonnaa argate dhiigaraa kiilootti ol galfate nu milkaa'uuf hin turre akki kalee yaadan otoo Oromoon jedhaa otoo mataa irra baatan akka lubbuu simbiraa guyyemaan nu nyaatanii reeffalmaan Oromoo allaattiidhaaf laatanii seenaa baattee seentee sitti kennine malee callim yoo godhee araa kiiloo galee mulqattee ulfinna waccuu sitti uffifne gootummaa boota keenyaa kunoo sitti mudhifne qabsoolee muuqiltuu qabsoota addee fayilee takaa gooftee of duubatti hin deebine ulfinna mulqadhu kan ulfinnan feenaan layyaan irraa dhoorkin inni nuu qaate seene taa'ii jennaan didee ergatti fiigee Itoophiyaa jedhan ofumaa yuu dirgee jeedala duula leemtee eenyuu hin fudhatu qocaasuuta malee saffiisaan hin tiratu kaayyoo bara dheeraa yoo gabaabsuuf yaaddu qeerroon Oromootaa yoomuu harkan laattu salphattanii salphadhaa mulqattanii ulfinna alaabaa Oromoo ibsituu dukkanaa addunyaa mudhimna kaayyoon keessan hajaamtu ifaa nutti dhaamsitanii Oromoo gadaan buula irra du'a labsitanii akkama seentetti kaayyoon keenna du'aaf du'a badduu isinirraa eenna gaafa faajjii Oromoo gubaan huun jettan ifaan isinit dhaameessa keessan nattan ololaaf ulfinna miidiyaa gubbati homaa gatii hin qabu Oromummaa birati akka baala mukaa facaa baqadha magaalaa Finfinnee handhuura biyyaa lagadha facaa baqadha akka baala mukaa farshumaaf biiraa maar keessa dhuga qeekeen fuutanii orma yoo dhaalchiftanii ba'aanuun baanne yoo nu baatanii eessaa dhaqu Oromoon eessaa qabtu lafa isaa gurguratee birrii naa jijjiiratu qabiyyeen nu haame yoomuu lafa kenna daangaa keenya qabannee nutus biyya enna qeerroon Oromoo kaleessa nafxanyaa didee har'a hoo maal ta'ee falantaane fide kakalee daawun jedhutus faane riire gowwaa waan beenne rabbitu morma si micciire osoo diina ta'uusa beektu keessaa deebitee qeerroo daangaa Oromiyaan eegdu qeerroo Oromoo warra seenaa beeku diinaaf bitamuu keessanaan isinirraan eegu mootummaan nu kaleessaan gootti kennine seenaa gootuwwan keenyaa lafatti hin darbine harka lamaan fuunee aangootti ol qabne kakalee aangoorra keenya ba'aasaa dadhabne nabiyyi jenneen inumaa kafarree waan inni nu godhu kunoo ka agarre faaruu gaafa saffaarsine akka qotiyyoo goobuu ofumaa wal aarsine maalii numa arganne ilma Oromticha isumatu nu bulcha abbichuun gooticha jimmarraa dhalatee abbaan kee Amadi Oromoo filanneerraa Oromoo gammadi sanyii abbaa Jifaarii ilma mooticha abbichuun nu bulcha inni nu gooticha abbichuu
kenna ilma abbaa gadaa waa hundaa sifaayee rabbiin kenna guddaa afaan oromoo kana kan federaalaa godhi oromoon tokkichuma abbichunuu jedhi qoreessi waraanini bakka ati geettetti ufuun irratti hin bayini iddoo ati geettetti jedhaati faaruutti baasne abbichuudha maqaasaa ol kaasne amma immoo siifan harka lamaan ol fuunee rabbitti siman numiite barana numiite hayyuu nuti qabnu mana dhaatiite beekaa nuti qabnu shoror keessummaatti baaste qabeen oromoo dirqiidhaan saamte waan takkan taane nu goote barana ofirraa buufnaa ka'a jiratti gaaf tokko ni kafalan rabbiin biratti rabbi nurraa kaasu malee waraabessi bineensa eessaa nutti dhufe jarri dhaloonni isaanii eessa rabbi nurraa kaasu malee jeedala woboo wabii biyyaatu barana saleedha erga waa hundaa erga didde cufa laki ol ka'e oromoo duguugaa sanyiitu si dhufa isin bineensa jennaan ergoof hin beekne maalifaan goorataa ergaayyuu dheniikne bitamtuu gandaa nutti hin bitamini dantaa saba biraatiif lammii kee miidhini ati dhaaba balleessu yoo fiigdoof dura woboon balleessee morma kan kee mura hanga diina waliin oromoo irratti dolabsitu achi gargaltee kiyyoo diinaan cabsitu qabsoo ilmaan oromoo irratti wareegamte galmee guddaan barreeffamtee diinatti kennamte araa kiiloo fudhatee seenee kitaaba diinni barreesse dugdatti hin feene nurratti hojjete diini nurratti hojjete hayyoota oromoo hidhatti galfate dammaqee oromoo itti buusi bala hanga yoom diinni si keessatti gala gabrummaa baadhan addunyaan nuti kolfee ototu nuti teenu diinayyuu keenya orfee nuti warraa gadaan bulu nu haa beekuu namu nuti walitiin dhiinu oromoonni kamu nu buqqisan oromoo nu buqqisan karaa nagaa miti qawween nu dubbisan yoo ol biran dhaabbannee yoo hin qarqaarre maal nu wayya oromoo biyya dhiigaaf lafeen tartaraarre hidhamuun hayyootaa balaa baay'ee fide hidhati galfatee hin baasu jedhee dide akka biyya diigamaatu hin shakkitanii waan sabnitti jiru inuma argitanii waliin qoonnu kaabaa kibbaan obbola yoo nuti wal ganne diinni argata balbala aawa hunda cufnee akka sirni kalee lammaffaa hin dhumne qeerroon kaanee tokkummaan nutti hin deebine sirni kalee iftaanii hidhaan qawween diina kuffisi onnee tee sibiila diina keetti mul'isi oromoon gabroomee diinaan tolati nu hunduun dachaanee boqannee godhatti rakkoo walii obsaa rakkinni walii dhoksaa alagaan jiilchuu dhufe godhati hin jiru jedhiin oromoo fudhachuun tolati aartistoota oromoo ijaa gurra lammii si faana jira yoomiyyuu sabni akka nurraa hin qusanne aartii kee dheebuu akka kaleessaa san diinni sin reebu sagalee keessa san damma kee tolara si jiilchuu hin danda'u diinni yoomu olola wal qabannee sakaal akka quncee arbaa yoo nuti walii galle diinni kun numa darbaa woboo gaachana koo jabaadhuu fi loli sabni si faana jira injifannoodhaan gali saba koo oromoo gamtaadhaan kahi sirna gabroonfataa mataan laafidhae barreessi kan dhiyeesse barreessaa Abdurrazzaaq Gammachuuti horaa bulaa galatooma biyya hayyuu qaroon biyya goonni miirree dachee kiirra marge nan hima abda seenaa